Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan isiniin jedha. Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii haa ta'u. Attam jirtu? Fayyaa keessanii? Waaqayyo gaariidha. Arraa gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa guyyaa arraa nuuf laate hunduma keenyaafi maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan eebbifame kan galateeffame haa ta'u. Waaqayyo ni jiraataan hundumaa danda'u yeroo kana nuuf kenneera. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Dubbii waaqayyoo guyyaa har'aa kan waliin ilaallu wangeela Maarqos boqonnaa 1:21 hanga 28 ni ilaalla jechuudha. Warri dhuftanii baga nagaan dhuftanii waaqayyo sana eebbisu. Sagalee waaqayyoo keessaa maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuusiitiin nan dubbisaa akkas jedha lakkoofsa 21 irraa. Wangeela Maarqos boqonnaa 1:21 irraa. Yesuus bartoota waamuu isaanii mandara Qifirnaahom dhaqan. Inni immoo guyyaa sanbataatti mana sagadaatti galee barsiise. Garaan warra isa dhaga'anii barsiisa isaatiin rukutame. Yesuus akka barsiisota seeraatti utuu hin ta'in inni akka nama aboo qabutti isaan barsiisa ture. Namni hafuura hamaadhaan qabame tokko mana sagadaa isaanii keessa ture. Si'uma sana caraanee yaa Yesuus nama Naazireeti, dhimma keenya keessa maaltu si buuse? Silaa nu balleessuu yaaddee dhufte. Anoo eenyu akka ati taate beeka? Yaa qulqulluu Waaqayyoo jedhee Yesuus garuu gab jedhii keessaa bayis jedhe. Afurichi hamaan sun namicha qabatee ture sana wuxxifachiisee sagalee guddaadhaan iyye namicha keessaa ba'e. Innis isaan hundinuu naanii dinqisiifatanii maal wanti akkasii barsiisa haaraa aboo of keessaa qabu? Inni hafuurota amootiyyuu isaanis isaaf hin abboomamu jedhanii walitti dubbatan. Oduun takkuma naannoo kutaa biyya Galiilaa keessa iddoo hallee hundumaatti agaame jedha dubbii Waaqayyoodha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyo dubbii kana akka nu ibsuu fi waliin kadhanna. Afurri Waaqayyoo dubbii kana ibsaan akka nutti dubbatuuf. Gooftaa Waaqaa lafaa ulfaadhu. Gooftaa jaalalaa ulfaadhu. Gooftaa araaraa ulfaadhu. Qulqulluu dubbii sagalee kee kana anaatii fi dhaloota kanatti dubbachuudhaaf maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin afurri kee amma hiikee dubbii kana nuun akka barsiisu maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin sin kadhadha. Jaalalli kee raawwatamu. Dubbii kana ibsaasaas kan jibbu ergaan seexanaadha. Mootummaan Diyaabiloos maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan diigame haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Ulfina Waaqayyoo, hafuura Waaqayyoo, dubbiin Waaqayyoo si kennuuf daqiiqaa kana keessa anaaf obboloota kootti dubbadhu. Anaaf gurra dubbii kana dhaga'utti dubbadhu. Nu barsiisi. Yaanni fooniif dhiigaa, yaanni diinaa, yaanni biyya lafaa as keessaa qoodaaf iddoo hin qabaatin. Yaadi kee duwwaan, karoorri kee duwwaan, mootummaan kee duwwaan, dhugaan kee duwwaan, guddinni kee duwwaan, ulfinni kee duwwaan dubbii sagalee kee kana keessatti kan mul'ate haa ta'u. Galanni ulfinni guddaan teessoo ulfinaa kee irratti gooftaa maccaasiif haa ta'u. Qilleensa irra warra jiran, fagoo irra dhiyoo warra jiran, qalbii namaa warra iddoo addaa garaatti raabsan, akka namni dubbii kee hubanneef, kan sammuu namaa cufan, kan laphee namaa qaban maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin aangoo fi aboon seexanaa mootummaan Diyaabiloos kan caccabe haa ta'u. Ulfinni kee gooftaa haa mul'atu. Mootummaan kee
guddinaan ulfinaan surraadhaaf simboodhaan aalabsamu jaalalli kee araawwatamu. Aameen. Alleluuya, alleluuya Yesus. Ameen, ameen. Yesus Kristos gooftaa. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Iddoo kanatti dubbiin Waaqayyoodha. Gooftaan keenya Yesus waamamee bartootaa wajjin gara Qifirnaahom yemmuu inni dhaqu arginaa. Achi immoo yemmuu dhaqe immoo mana qulqullummaatti ol galee yeroo inni barsiisuti argina. Waamichi Yesus argamuun Yesus akkasumaan turre dubbii Waaqayyoo barsiisa ture jechuudha. Achitti ol galee mana qulqullummaatti ol galeeti barsiise. Barsiisa inni barsiise keessatti immoo waan tokkotu ta'e garaan nama dhaga'ee hundumtuu hin rukutame dubbii Waaqayyoodhaan. Dubbii Yesus dubbateedhaan garaan namootaa hin rukutame. Dubbii gooftaan keenya Yesus Kiristoos dubbate warri dhagaan kan garaan isaanii hin rukutamin hin turre iddoo sana jechuudha. Gooftaatiif galanni guddaan haa ta'u. Garaan warra isa dhagaanii barsiisa isaa rukutame jedha. Barsiisa Yesus. Halleluuyaa. Barsiisi Yesus garaa namaa laphee namaa keessa iddoo qaba. Gaafa iddoo argatu laphee namaa keessa jijjiirama fida jechuudha. Isaa duwwaa miti kana duwwaas immoo miti jechuudha. Ammas itti fufa. Yesus akka barsiisota seeraatti utuu hin ta'in akka nama aboo qabutti isaan barsiise jedha. Akka barsiisota seeraatti utuu hin ta'in haa barsiisu iyyuu malee barsiisi Yesus maal ture jechuudha. Akka barsiisota warri barsiisonni seeraa barsiisanitti utuu hin ta'in aboo qaba ture. Halleluuyaa. Yesus Kiristoos aboo qaba. Aboo mootummaa waaqaatti nama galchuu danda'u, dubbii garaa namaa rukutuu danda'u, dubbii nama dhaga'uu danda'u, dubbachuu aboo qaba. Dubbiin gooftaa Yesus dubbatu dubbii akkasumaanii miti. Dubbii garaa namaatti bu'uu danda'u dubbate jechuudha. Dubbii dhaloota garaa rukutuu danda'u dubbate jechuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Yesus akka barsiisota seeraatti utuu hin ta'inedha. Inni akka nama aboo qabutti isaan barsiise. Isaan barsiisa ture. Namni 23 irraa namni hafuura hamaadhaan qabame tokko mana sagadaa isaanii keessa ture. Siyuma sana. Caraanee yaa Yesus nama Naazireeti dhimma keenya keessa maaltu si buuse silaa nu balleessuu yaaddee dhufte anoo eenyu akkati taate si beeka yaa qulqulluu Waaqayyoo jedhe. Eenyu takka jedha hafuura hamaa takkas jedhee dubbata jechuudha. Garaan namoota achi ta'anii lapheen namoota achi jiranii. Dubbii Yesus Kiristoosiin rukutame jechuun akkas jechuun maa jechuudha? Hin boojjaman jechuudha. Mootummaa Waaqayyoodhaan boojjaman jechuudha. Dubbiin gooftaa Yesus dubbatu mootummaa Waaqaatti isa nama galchuudha jechuudha. Ifama. Dubbiin gooftaan keenya Yesus Kiristoos dubbatu akka dubbii namoota warra kaanii miti yookiin akka barsiisota seeraatti hin turre jechuudha. Aboo qaba. Mootummaa Waaqaatti nama galchuu miti. Aboof aangoo of keessaa qaba. Asumatti yeroo inni dubbate akkas jedhe isaanitti dubbate namoonni lapheen isaanii maaliif rukutame beektusi barsiisa akkasii dhagaanii beekan. Kana dhumaa achitti immoo wanti ta'e isa kana duwwaa miti. Barsiisota seeraa duwwaa iyyuu immoo yommuu isaan achitti barsiisan keessatti kan dubbatee hin beekne afurra maal isaan achi manicha kana mana qulqullummaa sana keessa taa'aa ture jechuudha. Yeroo warri barsiisota seeraadhaa barsiisanii seera barsiisan jechuudha. Afurri dubbatee hin beekne yookiin iyyee hin beekne mana qulqullummaa isaanii keessa ture. Lafa warri faarisoota itti barsiisan yookiin warri barsiisota seeraa itti barsiisan keessa eenyutu ture namicha afuura hamaan qabame tokkocha keessa ture. Dubbatee hin beeku. Gaafa jarri barsiisan haasa'ee hin beeku. Waa tokkos dubbatee hin beeku. Gaaffiis kaasee hin beeku.
gama Yesus abodan dubbatu garu akka barsiso sera ti wantan tane barsisani barsise barsisi gofta Yesus motu mawaka dubbat waye motu mawaka silaps kanafi gava Yesus achitti barsisu jalkabe malje afurraman ya Yesus na manatret imma kenya ke samantu sibuse mali imme afurahama imma malikaba agar tani dubti la fatti barsisoni sera barsisan kessata e imma matasa di kabatura yecho immi afurre aman kabu namichi afurre aman kessa jirusun namicha kessa inni jirusun jatura imma matasa di kabachu namicha kessa ta e afurra mansun imma matasa di yada matasa di kabachu motumman setanada namicha kessan namicha afurra man kessa jirusun kessa maltu jirachura setani motummasa gegge fatachura chitai motummasa yada sa achitti mulli saichu karana mangalle akata namni nuwanne ki barsizoni serara sia unda barsizani zebra barsizani dubate empe jetta da kos asa to koyu da barsembe garu gaba yesus barsize malte ya yesus nama nazret maltu dimake nya kesa sibu zeget nabalde sura ya derte slanwe ibbe ga wala tifte jet karora kaba setanni Yesus Kristus mamal ni karorisa oji setan adi guraf karor fater fi galani wa kayo ti fato makan wa kayo kan galate fa mef kanet fa meto na wanto ko tu asitte ta yechu motuma setan motuma wa kayo tu walitti bay worru ko techu da worana lola gudda tu ta yechu addoti worani motuma setan motuma wa ka itwal warani tiga defa mera tura donkun Yesus Kristos gafa ni defe waye motu mawa kayo dosan tilapse lapen na motara inni dura pura setan ar rukuta metur inna pura setan an kaba metur dubbi wa kayo ran rukuta me dubbi Yesus ida rukuta me barsisoni seta ye musan barsisan lapen na mota kasi rukuta me de malifi sababini sa dubbi wa kayo barsisi Yesus akka barsisoni seratin turre abo kabatre Yesus abo ran barsise jo barsise Yesus abo gudda of kesa kam motuma wa kayo so wa karra jiru fidela farratti mulisu gandande of kesa kam himu gandande of kesa kam barsisu gandande of kesa kam lappe na ma bo ji udanda ibin Yesus haleluya Yesus Kristos gofta motuma wa ka sala wa karra jiru sala fide as la farratti fide namota gidduti dufe barsisi gurra namati dubbate lappe namarukuti zabadona halleluya Yesus Kristos gofta motuman waqa gafa dubbatamu lappe enke sanirukutam motuman setanammo indigam yo motuman waqa lappe getti imbute motuman setanal lappe getti buwachu yo motuman waqa kesake ingalute motumma setan alla pesi gala ichu namichi kunukko asi afura amaran kabameti wal gai warra warra sera barsisani mana kulkulumma ke isani wajinta e yemusan barsisat tayera geppate parpannam parpate kadannano jinkarate ojimwa ke fatatai rakkoni jiru wanta sergutu miti wanta sabinu miti wanta saballes miti barsisoni isa barsisin ni wori barsisoni sera kan san barsisat anga Yesus ake wali tuti afuru sun nag magabi dan tuwe bokonar man tuwe tas gapino man tuwe parsisi gofta kenya Yesus Kristos garu saru gote haleluya amen afura dubbate mbenna tu dubbate sabam nisa abo kaba tuwe parsisi Yesus dubbin Yesus achi tu dubbate abo kaba tuwe namni afura hamadan qabame tokkoy mana sagada sani kessa ture siuma san carane ya Yesus nama Nazaret imma kenya kessa maltu sibuse gafik ya Yesus nama Nazaret imma kenya kessa maltu sibuse yero worri sera barsisan barsoni sera barsisan wata kotti dubban malifa kasgo ta jade imbe
Kafa Yesus febar sis garu wan to kudu pati. Wow. Kafa Yesus rubu ko wanti goftani Yesus si dua abu kesuruh fe ofisan tu pati. Kafa orri far sis tu ta adu batani. Kafa orri far sis tu ta bar sisani. Orri sehera bar sisani. Wah orri sehera adu batani. Kujat aku mana kul kulma sani kena kesa afurri. Kami cabur aman kau yang kudu pati empek. Yesus garu afirame yang mudah fe. Mana kul kulma sani ti yang mual kali. Mal bar sisi, mal jaris. Abu bar sisi tu abu of kesa kap. Humna of kesa kap. Jadi na of kesa kap. Rabadon tarabendia. Hallelujah. Main ni humna of kesa kap. Humna tamit. Humna jawab. Motum mawa katikan ini debati. Motum mawa ka wanta debati itu, motum man setana aci tahu unda day. Akaduri akadur biar putih cuci. Aku mau amala saat itu fufu unda day nyacu. Mufta kenya susah kasjere. Mal jere betul sih. Imma kenya kesa mal tu sih buset tinggal. Imma kawai curam. Setan itu tu kaya mutau. Nama kesa ya mutau. Ganda kesa ya mutau. Biar tu kukesa ya mutau. Imma kawai curam setan. Imma kenya kesa mal tu sih buset. Imma sama ini. Nama balasu. Motum mawa kaya kesa nama ambisu. Lapi nama aja besu. Ama idua kan tekan kita ni. Lapi nama muda tu era. Dubi Yesus ini dah rukut amet. Dubi kau faham ke Yesus dupa tiad ini, lakukan sedih demi lama rati mal jana. Namu hota tu lap insan itu dubi abu orang dupa tiad sama bata evi rukut amet. Kalau ni wakai yoti fatau. Dubi wakai yor ariti rukut amet. Lap en namu hota. Namu hota cicitra mal tani irukut amet. Lap insan ini irukut amet tu. Dubi kau faham ke Yesus dupa tiad. Asimmo, namu tidak pesan itu kita me, asimmo afur sih tanah mor kita me, afur ni macam mana kesa juru, umne afur nama macam mana kesa juru kita me, namu ni bahaya ni mo, lapen sani kita me, Yesusin agapat tu jalan kapan, jalan ni wakai yoti fatok, lakasit, ya kul kulu wakai yo, jad, eh tak ker afur nama tak kasirah, ya kul kulu wakai yo. Gava goftan ke Yesus fe abbat gava Yesus Kristus fe walda ke sagal namota ke sagal e ojjet ugan ma sitti mayra gar gar abdam bomsan gar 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 man taacho akka kale sa en gaddan taacho yero warri fari sa dar batatran wan to yaddon in turecho yaddon in turu shakkeni sin turecho umni afura ma da sirri to jeta turu yaddon turecho Setan ni selalu beten beku. Setan ni siapa kami yang beku cok? Gak Yesus kemenangan setan ni je kami. Bayar mati tu lah. Baru sahaja gudja setan aje kurang tau Yesus kesa maling cok. Pila bahkan kesa umna afura berbaca ni, okin? Afura jal ina amenya kan cap sudan tau Yesus kesa maling cok. Akka bersusut seratin turre bersisai. Nak serenuju? Kul-kulu ilmu wakayo erga jadi bodoh. Yesus mal jadi tidak mungkin rati. Yesus mal jadi. Yesus garu gab jadi kesa bais jadi afuricha ama ibat. Gab jadi kesa bai. Ya Yesus nama Nazaret nubal lesurufte. Imma kenya kesa mal tu si buze jadi debat. Ega Yesus wanu fe frawat itu kesa bai. Gab jadi itu kesa bayi. Gab jadi ini mana kesa jeku. Asok. Gab jadi ini ganda kesa jeku. Ini gaila kesa jeku. Asok. Yesus wama kat izi sokka. Alleluia. Gapa Yesus sol galu wanta sin jeku sokka. Yesus anggapa naga wanta ibu jaca. Gapa Yesus si bertoni walit kawa mani nasu kesa jiran. Yado kesa ganda kesa turan. Gapa Yesus. Fani fami dua awalame mana tinggal ni mana saya cuma tani ganda kesi jutran Yesus dua kali mal kore bal bal cuma mai jru itu bal bal mana mewal gale negar sini kata orang Yesus lepas ni tu al gale mah tu jura negar tu tak
Logikin awan tu jiru aku majuru tu dah jiru. Halon ni cura, awan tu ni jiran itu majuru Yesus argalu denda. Akka sin yad deni tibiti Yesus kain nolgal. Akka sin betar tibiti. Akka sin eden tibiti. Pakainya bertoni zebra rapi. Rosani wajin ture bal balaban aran nolgal. Sasana argalin beni tu tak. Bal balatum bani sangat dutar gam. Wan tu undum tu sin marse tu jiru Yesus malgal betu sin. Itu Antoni si marzani jirani, itu Antoni karages karasin perkaini jirani Yesus si mumulata. Kapa Yesus mulata ni si marzani jirusin isi bakata. Gadda sanirra naga argatan. Naga naburna naga argatan jirani, naga ni si ni batau jirani. Orra bo ajirani, orra gadda jirani gedut tergamedi. Balbali tumbanamin, naga ni si ni batau jirani Yesus. Edo kanati, mana kun kun lumma sa muatumman waka kesa dirubbatamin benne, sa setan ni kesa iye benne. Setan ini naga gabit kita aturé, namu ta garu naga rau kata aturé, namu ta garu dosa nak kesatii, akka nami tu biwa kayu Allah pen nama rukut amni kocat aturé, gawai Yesus acol galu, afur ramana kana jere dupati, ansim beka jere, ati kul kulul mawa kayu, il mawa kayu kul kulu ta usa, namu ta kul kul leser usa setan ini bek, yo atu baca baca boleh sabo boleh tiko, setan ini lebek, serit beka setan, wafta Yesus ini beka serit. Yesus nama Nazaret tahu saya imbek. Anak si biar galur abate. Ugan seti macam. Hari Yesus biar galur abah. Harat yod dolar cuci bat. Setan niu bek. Setan no beke iya. Segala gud darani iya nama ke saba. Segala gud darani iya se ke saba. Ennah tu biwa kaya vakat dolar nasi god. Tu biwa kaya vakat yerol lah negor. Iye dogat is. Dubin wa kayu lapen ke rukuta, gawat setan di dogan is. Mal lapen si jabat debetta. Bersusun si ram bersis uan tu kalapen nama rukuta empe. Main umna furama usang duta, sani jua ke fat. Ceremony wa ke fanna rai rai ratempe. Far fanna sani rai ratempe, karena ni ratempe. Lalam ni bersis ni ratempe. Herun sani mal ture, Yesus aci terang gamne ture. Lafa Yesus injerre, wa undi gute. Wakafanan seriti deh. Farfanan wanun dum tu yuk doa gude Yesus Kristus sa cincuruye nate. Umni afur ramara tau dah wanita isarur kungkap. Wanita kisincuruye cok. Umni afur ramara tau eh. Wakafacuran dah farfacuran dah Yesus sa cincuru tanan. Farfan nata dia miti. Yesus taria male. Yesus Kristus gopta. Lelabas miti. Bersisa serita eh, bersisa serita ane, bersisa kasih kana mit. Yesus jira curo wang gudan. Yesus jira, Yesus argamera, Yesus Kristus gopta. Enne jira nasi etan ni beritibit, yerotibit. Malif garisa di bami, baraf yero kesa. Wantoda ke umna ke nyate, jiranya ke nyate. Mana ke nyata, gaya ke nyata, gapa Yesus berfirman galur rukutam, galan nuwa kaya tipatam. Mana kul kulumma Yesus ke senang galah setan ke setau dan dahju. Mana kul kulumma idio walitik apa ma? Worry, waldanorra Israel ke setu walgan ya curam. Malta tan sini, walda bakat atun dah insetan ni nyumba kata Yesus ibba kata. Gapa kul kudia bakat apa setan? Nama guru guru apa kata betul setan? Yesus ibu kata, waskala bandona. Hallelujah. Yesus Kristus gopta. Namun ni setan nana Yesus wan tsaning gono jero. Bila binasa buk kesani, wan gara gara kuda tani, malah tuat dia gara kah tani. Bal balas anjuran kah tani setan hari uber bat. Setan nak hari Yesus Kristus ruwat. Warri bersisatan sehera barumsa hirisani bekan. Barumsa zani kesa. Ilmu awak ayo bersih susu sampai asal jeruan tete. Wah ilmu awak ayo hindu bata awan tete. Setan ini sani wajin tayawak percatur. Karena abu Yesus kafir bersih sembareka. Sembare. Barum si Yesus bersih susu kan orang kafir saudara, yakin orang bersih susu serada ada gerada. Asa ada bandona. Hallelujah. Wak alafata. Ini wah yang mau tu mau akar bata. Isani akata. Wahai sera musa bersisu, sera musa ini sera wakayokan kenera, musa ini wakayok kira berarti dengan berrese,
Sera sana afin jirata sera sana dua bersis male. Sera sana afin bulan. Waya sera sana dubat male. Setani mo waya sera sana kan bersisan iti. Sodate dia magitun ta ini. Warna sera sana bulan. Warna sera sana jala jiratan. Warna sera sana jiratan. Warna sera sana pul finalatan. Gedu jiratu ta sandando. Jari sera bersis male sera afin jiratan. Sera sana ulfina in kapan. Kabaja in kapan. Ser marawat sam torban torbani negatani hironin jero. Yo ser mani wa ke fanna sani wa ke susani lalaba isani bersih susani lalatan tok ketini rakani ratu jero. Garu ya susah cik esat tinar kami dua tu rejo. Karena apa setan ni? Nama cahura man angka ma mesang kedua. Yad dua tu kembali. Garu Yesus gabar fe bersih se. Iyu jal kabe. Nubal lesur tadi makanya kesa mal tu si buset. Agar tani Ya Yesus nama gidu injiranne walda Yesus kesa imbufanne nama Yesus gidu intenye setan taya wat imma saati ko pefata yechu imma ke nya ke samal tu sibu seja nanni undi oli qabame Yesus achi kesa enna injurte setan achi kesa taya imma mata saati ko pefata yechu karola mata saati qaba yechu ya de mata saati ko qaba yechu imma ke nya kesa mal tu sibu seja setan ata ke a imma qaba chura setan ni nama tu ko kesa yamuda imma mata saati wan kesa tau qaba yechu wano chotu qaba yechu nanora nami charrat girenya nami charrat jirenya wal di charrat jirenya bi charrat setan ni ko basa mi te kayno chot afura sababa te imma kesa ta yo chot wa kayo safura setan ni safura nama fayeda setan ni nama fayeda ma wa kayo nama te fayeda ega fayedamu dua mi te dubbin ni fayedamu kum badisa jirenya kan setana badisa ta ka wakayo jirenya ta Yesus jirenya fi dia fe inni badisa bate kayo badisa karora badisa ayenda badisa patate di worre sera barsi sana chijiru geddo sa di tayo ke pat geddo sa di tayo ke pat arka sa jaba chaba inni lilcha gajjena waljena edu duka gajjena waljena setan agar tani lafa Yesus sinjir lafa Yesus tinar gamne wanta kasi jiracho muna afura mata acho yaddo to kumale ta acho setan ni far pacu daf setan ni lafa Yesus lalaba Yesus ke sanjir far farna Yesus ke sanjir agau daf gurra san nokum se churam agaye macal jereta itu tola lafa Yesus sinjir re setan abinta mijeta tesma mijeta racu lafa Yesus tinar gam Wakaf fana Yesus kesi injir, far fana Yesus kesi injir, bersisa Yesus kesi injir. Tiada masa itu nadi ya curah dosim. Nampi cioni, yeroun tu macam lagi duda. Jahat dongkap, wakaf fat. Jarak jentai, lalu mana gempat? Wanda far fana tau, wanda kerana tau, galat sah tau, wan fer sah tau. Bila wakaf fana, kan tau unda sah tau lagi dura air mata. Guyan ufi abe, Yesus sal gale. Para ganatis Yesus, wak apna ke nyetolagan. Yas kere mendona, Hallelujah. Far pachu ke nyeti Yesus solagan, karena ke nyeti Yesus solagan. Karena tau bannan, setan ini mama tahu saya aku pefat tahu. Imma ke nyeti sama tu si buset injera Yesus ida. Yesus ima imma setan ara di kurfe, hoji setan ara di kurfe. Ilmi wak ayo karena mulla te phone paten ama fakate. Kadang dia bisa, aku mana makan berati, aku mana makan itu, mucatin nanti alat. Inna mucatin nanti alat, aku mana mohon kan alat. Ajaesu berbade, amat resi, tanah kasih rukun. Mau tu tak apa tu? Nya mau tu gerak gerak apa tu? Ajaesu balai su berbade tu. Intane, karena apa itu mohon ramu? Acch mota itu mama nak kulkul lama kesa, imma ke nyak kesa mal tu si buse, kerta? Harra para kan kesa oh bolotako, setan ni walda kesa imma kaba ingkabu yojatan imma kaba, lafa ya susiti gutu mani mulla nak kesa ta air imma kaba, imma ko pefate kaba, karora ko pefate kaba, nama wo allol cisu, nama je ko imma ni kabu main ni, jalalat abam cisu. Namoni to kumana kanjirane gochun oji setanat kun imma saati yechu imma kenya ke samartu si buzer ailma wa gayran jira selano nubal esu duftet karora tifte malida karate tifte nimbe kare manenna nubal esu
kanafi gofta yesus mal jere betu sin gab jedi ke sati bayeden wow yesus kristos gofta kan gabi sin orke yesus gabo do mal jere beta ya moti dolatu yesus ro ro ratte chira gab jet gabi kan sin orkate gab jedi sok hen je kini sok kan ambode rambode dem mana garbicha kotiti mana garbitti kotiti mana jolle ko kesete se jolle ko gudute se kan jet yesus gabo do hocho afurraman uwere iye baacho sagale kuddara afurro namoni gaba yesus biya la fakan rature iyani bahaturan harra baye wan sinni bukessa ergamota waqayyo fakkanne fakke sura setanni afurramani gaddu qulqullota tae qulqullota wajjin akkasa cabe farfata barsiisa sinni dhaggeeffata maaliif barsiisa sarukutu miti waanta ta'eef sittin bu'u nattin bu'ini barsiisichi akka kanadha waye yesus ol ka'umsa yesus barsiisi jirusi ol ka'umsa yesus miti mul'achuu ilma waaqayyo deebi'ee dhufuu ilma waaqayyo kan labsaa jiru hin jiru mul'achuun ilma waaqayyo deebi'ee dhufuu ilma waaqayyo seexana guba achitti argamuun yesus seexana gube mana qulqullummaa sanatti argame affeeramee dhufe bartoota wajjin inni affeerame iddoo sanatti qifurnaawaa keessa affeerame yeroo dhufu eessa dhaqe dura mana qulqullummaa keessa dhaqe aboo mana qulqullummaa keessa lafa namni walitti qabamee jiru jechuudha yesus eessa dhaqu jaallata beektus lafa dhalli namaa lafa ilmi namaatti walitti qabamee dhaqa eessayyuu amma sagamni tokko tokko asitti wayee waaqayyoon dubbatinaa iddoon kun kan waaqayyoo mita dhiisa namaa sa'u mita jechuudha lafa namni itti walitti qabu lama sadiisaa ta'u namni achi jira annaa yesus achi jira amma fakkeenyaa fi yoo lama sadii ta'anii waaqayyo achi jira isa jedhamu waaqayyo achan jira jedheeraa akkas jedhamee barreeffameera jenna manu yeroo baay'ee waldaa keessa duwwaa miti iddoo namni lama sadii ta'e yesus hin argamu iddoo sanatti argame waa'ee mootummaa waaqaa waa'ee deebi'ee dhufuusaa waa'ee fayyisaa ta'uusaa ni dubbata waa'ee deebi'ee dhufuusaas ni dubbata yesus kiristoos gooftaan sagalammoo seexanni hin jaallatu namni seexanni keessa jiru maal jala beektu iddoo isaa miti iddoo akka kana akkuma namichi kun jedhu jechuudha maaltu dhimma keenya keessa nu si buusee ta'e yesus hin ka'e har'ammoo maal jedhu beektu isin namoonni waa'een kiristoos badaan galleef yookaan immoo fudhachuus hin barbaanne akkasidhu asitti waa'ee waaqayyoon dubbatina iddoon kun iddoo waaqayyootti waa'ee waaqayyoo dubbatan mitiiti yeroo isaa mitiiti jedhu guyyaan fayyinaa har'a jedha dubbiin waaqayyoo har'a keessaati amma jedha garuu akkas jedhe seexanni nama shawwada jechuudha asitti dubbatinaa jedha ofii isaaniiti waanta xuraa waan hin barbaachifne haasaan galateeffachiifne qoosaa hin taane ituu waan hin taane ituu dubbataniiti dubbii waaqayyo isa qulqulluu isa ulfina qabeessa isa surra qabeessa isa mootummaa waaqayyo isa waaqarra jiru fidee namatti dubbatu isa dhorku isa cufu namoota foon uffatan itti gaafatamu guyyaa tokko guyyaan itti gaafatamu warra akkas akkasiidha guyyaa isaan itti gaafataman jiru hojii wangeelaa yookiin dubbii wangeelaa yeroo dubbachuuf jettan kan dhorkan jiru kan morman jiru kan lolan jiru dhugaa dubbachuudha namichi maal jedhe ammas keessaa afurra maal isaa keessa jira amma akkas jedheen afurra maal isaa keessa jiru maal jedhe beektuusi dhimma keenya keessa maaltu si buuse jedhe nuyi dhimma qabna nu karoora qabna jedheen ka'e yesuus immoo maalitti jedhe beekta gab jedhi keessaa fayyadeen waaw inni abboo dhimma hin qaba karoora hin qaba jedhee si jeequ hojii waaqayyoo sirriitti akka hojjetamneef yeroo hundumaa jeequmsa kaasu guyyaan itti gab jedhee sokko jira gaafa yesuus ol gala yesuusumaa waamuudha abboo waldaa bara kanaatti kiristaanonni yesusumaa waama biyya lafaatu waldaa guute iyya waldaa saba waaqayyoo kan qabate wanni biyya lafaati karoora biyya lafaati dhimma biyya lafaati hojii diinaati isa qabateeti maayikii fudhate iyya nama akka dubbi waaqayyoo dhageenyeef kan gurra namatti dhuchu isa kanaadha jechuudha namichoo maal jedha beektus waan baay'ee sinni buudhaaf gaafa barsiisonni seeraa akka yesus barsiisedha akka barsiisota seeraatti miti barsiisonni barsiisedha aboo qaba jedhe aboo qaba yesus fayyisaadha aboo qaba akka warra barsiisota seeraan turre barsiisonni barsiisetu kanaaf humni afuuramaa sun namicha keessaa iyyuu jalqabe jechuudha warri fariisotaadha barsiisan yookiin barsiisa seeraa barsiisanii gaafuma tokko illee dubbateen beeku hamaadhas hin jenne gaariidhas hin jenne saa ta'eera wanta ta'eef jechuudha maal mijateera amma rakkoo qaba
Baka, Harkasadi Rukutan Yerosanja, Dugar Karkuta, Rakon and Jurwanza made in Juruka. One Tisadan gets such a case at Numan, but Sisan gets at one Tisadan gets in Juru. One Tisadan at Sisan Juru. One that in Mania de Karata Bissin Juru. Yes, Guru in Mania de Karata can be surveyed. Lap enamota Rukutami. Satan lap enamaka, the Biwaka of Rukutami, lap enamajabesu, Amala Satanat. Jarana de Fata. Frodo got a de Fata. Kalap enamajabesu Satanata. Argitani, Jerry Asitimalta Betu, Lap Esanitu, to Biwaka Yura Rukutani. Worry, Bursis of the Serakar San Bursisan, Lap enamota Rukutembe, Yoganamaseta as Achisan did Dutaikan, easy same way. Of Tanken Jesus, Garu, Gavaman Sagrazan of Tolgalia, Castel and you, Gabjadi Tikesabai Tinjet. Amen. Gabjadi Kesabai. Amalawak and Panava take at this. To be walk away of Kabachakan income. To be walk away of Dugan income. A canamon to be walk away of Dulanikan goat. At in Imma Adakab. Imma Kenya gets someone to see who said it's a Falmatunanja, Motuma Satanati. Motuma walk a yotu, Motuma Satan as a man of Kuluma gets a thousand, a Galaga Shenja charger at a Gipatavalo. Jesus Christos got that. Lakasitinja in the way. Fire and capture it gets abiding. Amen, amen, amen. Hallelujah. Haram male amma male giftiko. Obolesa ko boletiko. Haram male amma malesa. In imman kaba. Asi karoran kaba. Asi don kaba. Jede. Siti nipisu don han o siti nipisu hundum tu. Yeroni ti doga di sujra. Was kereben de la dia. Hallelujah. Yesus turba. Siti doga di si satunta ini. Sera tu. Hera tu. Hala juru tu. Doga di si satunta. Yesus tu doga di si. Isa dosi gat isi si sebuah misanati. Yesus doga di si sa. Yesus Kristos gopta la cosa de demi jarati akasje afuri hamansun namicha qabate ture san utti fachise sagale guddada iye namicha kesabe utti fachise namicha kesama gore sagale guddana iye kesabe ini paraba yes isise ofini yeva agefat ogum ini paraba yes jeke ofini dogat isedem gavjari ke sabai den nanu sagale kuddarani yenam jeke sabai so wow isa namoni kristosi fakka don qabanni gode sambata do amma fakkenya waye sambata ratti ori fariso tara yokin barso sera ratti abaye guya sambata idu namni fayun qabu Guyao Fayunoji the Sanif Arkitalitu Fayunoji Akojitilan with you. Sanamifa Yokojitilan, she said, Anibo Kojitilan. Yasusimokan Sidibu Pojinsan, good Daritura Poji good die in the Kabu Namakesa, Rabasuda, Namova Yusu. Guyanja, Dragotavaya, Dutron Guyasan Batati Fayinaka Gefum, Barbadan Guyasan Batati, Satani Yakabum, Barbadan. Malifi, Yosetani Yeba, Yonamni Faye, Yonamni Hikame, Yonamni Formata Argate, Isari Vinto. Isanel Fretin Argate and Fretta in Yura, Wakayo. Namni Aragalfat, Namni Arangalfat, Namni Uwe Yadim. Ianamina after Machu in Dende, Iaset and Ching, Rakina said, and Inamati, Dunami, you, Eus in Dermatu, Yasus Rakanapi. To receive in Dermatu. Yasus Christos Gopta. Martin Arian Kesif in Dirmat, where is it? And I will say to God, Jesus Christos in Miwak Ayo Durbe Mari Amira, Namate Elati, Haranav Sip Dirmatera. Hallelujah! Manakev Dirmatera, Alakev Dirmatera, Jesus Sasif Dirmate Karati, Aman Isati, Kabami Jerry Lapenjara Sagalichiruku de Jareti, Isis Nefakate. Satan Archie, you look at the medicine in the charger. Any man of Kulumagas and Agavida, and we have Rata Walk and Pachatu for Kesans, Wolf for Kesans, and you look at the medicine in jet. Bujato Ko, Hirukutama, Omamit, Rakoninjit, Jesus Christos in Wama, Jesus Christos in Germana Kesanit, Gertala Kesanit, Geragaila Kesanit, Gerohoji Kesanit, Afera, one Tirukutam, Hirukutama, Jesus Christos go that. Did Demitor Baratimo Isan Undinu Nani Denkesi Fatanis
Mal wanti akasi barsisa hara abo of kesa kab inni afurota hamoti yu ina bomamu insanis isani afuroti amon ina bomamu isani isafi ina bomamu jedan walitti dubbatani jed barsisa hara rakun abo kaba barsisa addar abo kaba sakasi da genyen ben barsisoni sera yero barsisan sakasi agarre ben ni kunarad abo of ke sakaba afurata mota tini yeba afuron na moni moye moniti esan abo ina abo mamu jerani walitta sa ade na dogana walitta sa wan namni walitta sa udan daw yesu sol gale gwan sin jera besal pasiti fakate wow amen namni walitta se wanar gembe ne arge wanta tay wan na gembe ne tage wanta de wan kidu sare tay gembe ne tu tay wanta tay walitta sa ni sin jacha jira wa ka fanna ke nya kesa far fanna ke nya kesa ka chu ke nya far pa chu ke nya kesa wanti na mana so simne wanti na mana so sisu hindande nya na jira ne afura man kar tin ban na tay wa ga ya chigi dun jiru so ba mit ku gar afura ma tu ye bae sang dura henna na wonna san Malikun jaranin barsisa harada jaranin malikun jaranin abo qaba jaranin malikun jaranin humna afura hamatu abbo mama jaranin hinabbo me jaranin afura mani sinabbo mama jaran Yesus Kristos gofta wolda kristanatti saduga de bachura kristanota abo guddan kenname jira abo guddan kristanaf kenname Yesus Kristos abo gudda abo mutuma nufkenne jira Setana mana lepena ma afurana ma kesa ariani jirenya na maragaila na mara setana ariani basura bonnu kenna meje ofra arudan des tajajil tiche sa gudiche sa be kama sana jadi yesus sa gudiche sana ilmo wa qayo sa kulkundu sana wa mati ganda ke gat isa safara ke gat isa mana ke gat isa jirenya ke gat isa wattala bantona hallelujah yesus kristos gofta lame tajajilo be bekamo tajajilo sirrida tajajilo gurguddo namota ko waqa yo gurguddo ne jiru sirrida hataw male baye won gudda sidde bo kessa yesusin kanar gatte atun dumtike e yesus so gudda se kessa jiran sinje humna afura hamasa na ofrati fage surandes yesus battalu mol galetti mal gotti afura sa sangiddu tasgappi dan tajiruti bay kessa eden bay kessa Uri kachise ejisise kansoko wamba yajira mabe inni nagasir orkat inni fayasir orkat inni nan okejek inni piyajek muna furamata tasgabbi argate iddo argate charra argate halite halijru herijru mijate fi jenna setan biyajek abbo malta tarisin Gaila na majek, wanne ni barbadu enna jirate, wanne rabuufatu enna qabaate, wanitti maratee hojjetu, wanitti qabatee hojjetu enna qabaate, carraa enna qabaate, namicha kana keessa dafitii seetan taa'ee, yookaanis mana qulqullummaa warra barsiisota seeraa keessa, barsiisa isaan barsiisan kee attamittiin taa'ee dhaggeeffate, attamittiin carraa argate, waan baay'ee sin dhibu keessa, sin beeka qulqulluu ilma waaqayyootti jedhe. Imma kenya ke samal tu sibuse imma qaba agarte immi samayni namajeku immi samayni biyajeku immi samayni namajesu goftange yesu kase inni hatu daiden diego dufaiden qalu da dufa ballesu dufa ayre dubate goftai zan garu jirenya sidi kenu dufe immi sa jesu achu karoreni qabo yetu kana goftange yesu smal gore gadi masa karatan bise abo imma yesu Imi Yesus gavra wata imi set nakaratta imi Yesus malora motumma waqa yotti nugalchul karori Yesus malida motumma waqatti nugalchul motumma set nara yrowntu ma imi sa karori samayni motumma waqa yoke sa namabasu yada waqa yoke sa karora waqa yoke sa gamachuke nagake amsura no jinsa Yesus garu nagasi lachu edese da nitimaka bade ga Yesuso Yesus ini imma qabu modu fe gabe
nojisa digurfe in amala ojisetana digurfe fachalesurfe akuma tasatul gali abo kata sat yesus wanto take getagalo amen haleluya mana ketu ola galu yesus karora ketti ola galu yesus ola gal kata sat yechu akana matiyechu inni garu yade ko pese karo sel pagarake yesus kristos gofta goftan kenya yesus yero jaroni wal kafu dan lik si fatan argina maliku ni erani barsi sa kasi argine belu jarani umni afurama si mo iyani ba hu jarani barsi sa sa kana tani afurama na gafatu indandan akka kan barsi sa ta sera techu ori barsi sa ni sera da akke fatu rakon ga sedan da ay ba ke fatu rakon ga amen jada argar ku ta ta ay ilil jada ta ay kay yesus akke fatu indande gubachu jalka ayu jalka bechu sagale guddarani yenam chake sa baye tinu de demi torbarra isanu dinu ndinki sifatani eda mal kunjarani wal gaga fatani eda abo wajini yesus wali na sa udan yu dinki no jete gadu bachuranu fa inni jirabe wanta yesus na gode jete yemudre tena ma tokota sa tuna mina debrani fa ibi wan ma yesus gore yemu ta sa tu mana ko ke satti jirenya ko ke satti kana gore yesus jete rota sa tuna ma bratu tin fa talpa jete pa kadi waya yesus sa te wandra na sa waya ora warati martoni kana gorani asiraba ani chira galani akka gorani sana gorani jete waya warati warana sa waya yesus sa se waya jabino sa ani na sa jachun akkasiti te barani tu sana ka gorani malo gorani jete san waya sa idubattat wanda yesus gochu dando wanda yesus god suman jirenya ke satte chu yemu ta sof toji se tanami ka digam ila didemi saddati ratti Dedemisa datrat mola kase odunsa takuman nanno kutabiya galila sana kessa iddo halle untumatti agame wanni yesus abokani kam yesus aboka aborana kani barsise enni kam pran setanni abo sa abon setanara abo sana kacabe setanni iya kabe barsisisa abo ango umna akka kabu tawza namni walinasa battal ma kesati galila kesati wanti yesus gode walinasa ina wanti yesus gode manake kesati wanti yesus gode gaila ke kesati wanti yesus gode walda ke kesati haasa battal ma kesati na akka jrutti halana saame wanti yesus gode wango tankenya yesus gore okatundando namis osundando halis osundando wansi rage imma rakko amandro sirat rohuntuma battalat kan digu dando wanta yesus manake tol gale go chudando senam manake di gaba yesus wal gale ojetu senam manake ngederama kambiratu asama tapellatu gederama yesus dinki ojete jedama hallelujah hallelujah amen mana shati yesus dinki ojjete mana sati yesus dinki ojjete kale sade ngada setan nak gode de yaso miti amma modu benje jirame amma mota pellan setan ni roje chaturi in namis ratto je chaturi in halis ratto je chaturi ka fa meti yesus mana shati yesus mana sati la kana ojjete de me asa sena wal da kana la la yesus wonta no jete de me asa in ni duri waye na ma asa namni kana gode setan ni kana gode jada me asa betu yesus karagore jada me gafa yesus walda yesus tigale mati yesus kesa gale gaile yesus kesa gale biye yesus kesa gale senan gedera me kan brata sa yesus kristos gofta manni kul kuluma kesa ti serra kasi bi alla kasi asa me be ku yabra gafa yesus gale garu wana data sa manasa ne kesa techo battal ma kesa tira iddo halletti iddo undumattechu wanti undumtu wanta yesus achitto jetechura nami undumtu age gurra namo unduma buyechu hallelujah wanti yesus iddo sana kesatti gode manaku kulluma sana kesatti hojjetechura immanni achitti oji setan adige abo setan achapse
umna furamara yebe battal ma kesati halan iddol legeje don't much olkato ko halecho Jesus Christos ko ta na kanafi obolesa ko obletiko waqayo senake battal matre fiaris battalatin fe gedder wan bratu manake kesat sadura sa amature badis rakkin ibe hasa amature gedderame Jesus kana gode fi Jesus kana sab gode jerame asa Jesus Christos ko ta na barri amma kesajrukun Jesus gafadfe hala amma itjrukan Jesus gafadfe ngeddira Jesus Christos gofta immi setan ara manake kesati immi setan agaila ke kesati akkarawata nefi Jesus giddu galanje mal tu dimma ke nya kesase buze jere Jesus silanu nimbe ka de ye na nuballe surfte eh setan no ojisa karorasa ilmi waqayyo balle silam galan waqayyo fata lame sivi modire nya kenyu adve Jesus obolesa ko boletiko direnya isinif kenu adve Jesus direnya no kenu adve Jesus sanu balle sudaf imma kabsan sakarora kabsan akkan niddon genye akkanni yerosatti fitan fa fitan ojin setan ayin bane ilmi waqayyo giddu galera amen kanafi wanta Jesus mane kesanitti god wanta Jesus direnya ke sanke satti god wanta Jesus lubbu ke sarib god akkata sat lubbu ke ballesura jede sanni karor fate goftan ke Jesus giddu gale mana kerra direnya kerra irra demi jira gab jedi dem mani ni gab jedi da beta il ma waqayyo ti kul kullu da ti ma ganya ga sama tsugu zere sanifal mata jiru haradasa gab jedi be yeden mala si qabda mi titi kadai si demeren mal karora qabda mi titi karora ge di huti fit be jere Jesus kanafi sasittiye imman qaba akasan goda kanan si goda resi round ma si rars si sirati atu goftan Jesus gab jediti mana sagat isiti gab jediti mana shegat isiti gab jediti ijolle shegat isiti ijolle sagat isiti jirenya sagat isiti fayya she fayya sagat isiti demti jer sasirra iyu ta mana ketti iyu mana gejje gab jede namitta ke sasokke sagale gudda aniye kanavi namonna chijiraun dumtu argani haasa kanaf senan ke obale sako baletti ko gafa Jesus manake tul gale direnya ke satti namumma ke satti oji sa jal qabu oji se tanadi gameti ulfinni Jesus Christos manake ke satti direnya ke ratti hindu batama namonni walar kafu dari waye ke aso wow Jesus sib godicho galani wa qayo ti fataw kanafi arabi jila fa raf setanni kaninni walar kafu du faisu tawu faisa tawu Jesus walar kafu dam durati mal tur durugati tu durmacci tu durbiya lafatu tiba turauma tu walisar kasi si furature siato ko macci siato ko turauma biya lafa siato ko an siato ko soba biya lafa kana kesa chulo wolwaliti siato ko wolwaliti si dadda barsaturan amma garu motuman wa qara harko rakana kesa si bafate jira kana we faisu Jesus gudda tawu Jesus abo qabachu Jesus motuma waqa direnya ke kesat ifsa waqa rafide ifsusa hasek gadantuma badis woji setara yeronitti hasa amtun tain yero motumman waqa itta samu ergiya sisin argannetu galani waqa yoti fata ol kaumsa motumma waqa male ol kaumsa motumma setana yero tasu mit yero saitu barchietu Jesus jebed faitu Jesus fairatu amame rakkini bayyateera ipini bayyateera qomsi bayyateera jibbi bayyateera namni wal jibbeera wal jibburra kana fir irrabaa eeyu wala jeseera sin barbaadu si argum barbaadu de lubbu wali dhabam si saro jiru dhachiro baricha maara iricha maara Jesus debee dhufu dhaaf yeroon sa ammaara dhachu kana beeku tun rajira dhachu kana fundum tikeenya hoji seetanaa teenya dhiqqi si fachuun qabdachu imma inni qabu karora inni qabu mo fiixan akka diba unkochu qabu Yesus itti waamu qabnu diigu qabna jiru hojiisa galani waaqayyo di fata waaqayyo sinaa ebbisu kanaafi sagalee kana waaqayyo nuti fa ebbisu warri guyyaa fattani galtanille sagalee arrarratti dubbadde
wangela marcos bokonna tokko diddemi tokko maddemi sadde tittini ratti dubatte e bifama sagale kana waqayyo e baf direnya nu fagodu isini fisagodu sraata yesus goftara goftara e bifama.